Doktorii koo, goota koo, baguma saba keetii waggaa 27 baratte. Ani ati abbaa manaa koo ta'utti badhaafamtuudha. I am so happy jette Ingiliffaan minaamin. Biiftara kiyya Ingiliffaan beeku, hiriyaa Joo Baayiden waan ta'eef. Abbaa manaa dooktar, haadha manaa dooktar Aslii ta'utti gammadeen jira. Tun gammadeen. Ingiliffaan jira. I am so happy. Irraa bararraan qaqqabe. Ameerikaa deema. Yoo kan namoota si adabamaanii kan duraa wal haa guddanii amma. Ila sodaatiif Ingiliffaan jaartii doktoraa ta'uu himi. Ingiliffaan kan malee interview irra jira, intini hin jenneen. Adabbi kun Ingiliffaan qaxxaanii hin Doktor, isin Ingiliffaan barannee wal yeellaasisuun gaarii miti, dhiisaa. Hin beeku jedhu. Amma xixiqqoo haadha seenaa kana faarsine. Adabamuu didde, maal waan taane si faarsaan si moodhe, Ingiliffaan na faarsuu didde. Kan nuti biraa jira kuma Akka adabbiin sirraa qaban. Bakka eegannee afaan Ingiliffaa badee afaan Chaayinaatiin na faarsi. Afaan Chaayinaa maal, hordoftoonni kee beekanii maal gootan si faarsaare? Anaayyuu ka beeku abbuuse qofa Amma kun bara ወድሽ አፈቅርሻለሁ፣ ወድሻለሁ። እንደ afaan Ingiliffaatiin eenyu jedhu. Gabaarsi jenne. Oi. Hiriyoota kee keessaa kootu siin jechuu keetiin dhiifama. I am so sorry. Ana jaartii doktoraatirraa wanti akkanaa hin eeggamu jedha. Yeroo 5. Lammaffaa jaarsa kooti isaan barbaadattu waammachumaa rakkoo qaban. Qixaatu ነው እሱ። Jaarsa kee yoo taate waan kireeffatee akka barbaadde waan osoo miira keessa hin galchin waranya. Kira maallaa godhaan inshaallaa. Hayaan maal kun. Adabbii lammaffaa kurdiisan baatta. Yaada koo adabbii sadaffaa bishaan qabbanayaa fiddee ofirratti ganna saanii tortorsi ta'u mana sana akka dazzafaa akka mani tortor yookiin mana namatti Mama keessan taa'aa. Dhaggeeffadhu, bishaan fiddee lafa ganna marsaata eegasila xaayita akka rafaan bulu haga illee abboogaa akka manni akka mana guutuu na Kursiin baadhaan. Baal tarashi kai lafa wanne jira irraa qabdii galaan dadhabe. Kuma na galcha. Kuma na galchaa nana dabaa nyaata. Dhara wanti ol darbaa kuma na galchaa. Kan kootu dabiliin banameera ta'e kuma si galchee wal gugguba ture. Kuman gadde kaara. Baadhe. Koi ree daqiiqaan haadhumaatu. Dhumate baadhu. Si ajjeesa akka dubbisi custi godha. Eessatti arganii anamma. Hin beeku ati. Akkamiin inni akkamiin si baata si baatu dadhabde. Taappii godha hundi keessa taappii godha. Iraan inni ittiin hojjetame Jamiila habaatuudhaaf malee inshaallaan isaa habaadhuufi. Baadhu baadhu, kurtii doktoraati. Baadhe. Kamarabbuu kurtii kana si baachise argatteeti. Baadhu. Baadheen jiru. Akkam baatte? Akka seenaa baattu baadhu, duudatti. Duudatti baadhu. Eh? Duudatti. Laannoo amma kooti amma dhaabbii kooti ta'anii jedha mul'ataa hin jiru baadhee. Kootu isaa yaayyee. Eegala dhabde. Irra isaa yaayyee sirri. Amala irra gaddeebi. Akka nuti olutta irra gaddeebi. Ol ka'i, gaddeebi, irra gaddeebi. Ziggoodhi. Ka'i ka'i ol ka'i. Inni waan ittiin bitan hin qabnu bara. Qodaa mana keessaa na cabsisiifta. Ol ka'i. Dhaga'i waan jaarrate. Hanqatee moo doktorii? Kuchi biddiggaa jabsu jabsu kanaa hundarra dura. Sadi, deebis. Bobbolo naa kennu, deebis. Tokko. Sadi. Tokko duuti si cina yookiin. Kuchi biddiggaa ani qixaatii lama walirratti fudhatta. استنى بس، استنى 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 حبيبي. Ani adabbii lama walirraa sii fudhaa. Irraa ta'ee gisee ati maqaa dhalaatiin banatu gasi qabee ilaale osoo ati narraasi. Dhalaa maqaa dhalaatiin banattu. Omu Firaa'ol reedi. Maa reedii hunduma kennuu feeta. Kunoo dhiira. Sultaan galatoom ulfaata. Ammoo wallahi qaqqabee ilaale Zeynabaadha jedhe. English. Dhiira maqaa dhalaatiin barattee dadhabtu sanuu gowwaadha waan jedhu. Maal na gowwaa? Tookin nu bira jira mudiirri. Haala geessanii kiyyaa White House keessa jira. White House keessa. Warra duraanii maatii keenya taate. Itti aanaa Joo Baayidan gadaa Oromoo jedhama. Ka akka itti Ameerikaan bultu Joo Baayidanii baasu. Cuuf firan qabdu barat. Firan qabdu bar. Firan qabdu bar. Wallahi kaman ture warran nyaatan malee. Jamaaliif Sultaan galatoomaa ulfaadhaa hundi keessan. Warra Nama lamaan gadaa tokko hin danda'an Jamaaliif Sultaan nama lama. Because this is Dhumarran garaa fedhe abbaa. the White House. Kennaan jiranuu jedhaniiti malee dadhabaniiti mitiini. Siif yaadaniitiin. Dhageeffadhu, na dhageeffadhu. Laa ilaaha. Adabbii Warra tokko kenne kun adabbiin jedhamuuni. Qabxii xiqqoodhaan wal caala waan ta'eef sanuu dhumarra kenne. Na dhagaye, rabbashii. Nama wachu yoo feete waa'ee jaarsaaf jaartummaa midhaamee doktoraa 5,000 bakka nuti namooti. Si adaba, this is game now. Adabbii tokkoffaa bishaan fidi haayilaandii jechuun gimmaasha dhufu kalee keetti labsi jawaadha. Bishaan gimmaasha guutuu. Guutuu isaa dhugi. Dhugeen fixa garuu achi garagaleen dhugaanii. No, dhugi mataa irratti rakkoo ati keessa jirtu argu uummanni. Muumeen koo, thank you. Jechuun nan balleessee haadha seenaa kursii si baachisu. Lammaffaa. Jedhe. Kursii kana fakkaatu na baachiftee malee. Kursii miti osoo naa taate fooqisan guutuu si baachisuu barbaade. Hin balleessine, sirri jira. Lammaffaa himan. Maaliif yoo maali daan qabaa? Akkas. Kursii ayyee na jeerte aboo bira baay'ee. Adabbii lammaffaa ija hidhadhu, ija hidhadhu, amma dhabne dhumatti ija hidhadhu taa'e. Dadda fi fudhu daqiiqaan dhumaara waan ta'eef. Xarahaadhaan ija hidhadhu. Qaraamaa waama. Ee Kana seeraa akkasitti fakkaate sare. Namni kiyya hidhadha. Maal si rakkise xaraan koo yachi jira. Booda eenyu xaraan kee jettee manatti yaa'ii itti godhu dandeetti dandeetti akkuma kana. Na laala jante daqiiqaa. Guys, Tam na godha na gaafa asii kennanii sun. Bifta galatoom ulfaadhu kabajamii hin ga'a garuu kalaas. Hin ga'a tamma kalaas hin ga'a. Bi tokkoffaa comment dhiisi warri comment. Warra balkaa baanas maateeni. Ati nama zabana kanaan ta'etu uummata bultii namaa keessa seenee dubbii botobotu dhiisi anaamani ana jaarsa kee. Adabbii fudhu doctor. Adabbii fudhu. Dhaggeeffadhu. Comment miti anuu arginu. Dhaggeeffadhu. Ani commentiin dubbisnee bar yoon achi as bootan kon keessa hin hajattaa beektaa tapha balleessite. Waan ati jettu ilaalu waan adabbii tokkoffaa waan. Yoon achi dhufu ijoolleedhaan tokkoon keessa hin himinaa jedhaa turteeni. Anillee qabxii qaqqabeera. Hundaafuu tokkoffaa. Illee ati isaatti wajjin taphatu si kenna. Malaaxaa illee lafatti dhaabda. Taphtaan naa oolee as ta'a. Eenyu wajjini? Isaatti. Isa akka wajjin taphannee hin beeknu bar. Waluma arginee hin beeknu yeroon taphadhu yeroo inni taphatus wal adda. Nagaa. Bakka Aboo osoo adda jirtu jaarsuun hin dandeenye naan jetti nan dandeenye jedhe naan jetti tapha tokko namoonni akka hin danda'e waa argitu. Mannaatti ati hiriyyaan yeroo jirtu akkamiin jaartiin akkana tuffatti bannaatti. Qaata jeerna tufe. Kanuma yoo nagaa miidhaadhaan fide si danda'uu kiyya. Wallah Hasan, qoyi dhiira miti jaartiin qabdan akkami jaartiin akkana doktoraan jettu. Hin kolfana dhiira ta'anii. የወንድ ስሜት አይሰማችሁም? ይሩማ ready bro. Reedii na jalaan tuqin. Mee mirqaanaa si keessa balleessinu? Eh. Dhiisina. Mee. Jamaal galatoon ulfaadhu naa wajjin turte duraan. Guys, nu lakkaban. Dhiisina wallaa mi'uutti godhee si ijoollee kan dhaa'u kan. Wayyaa. Nu bartanii mi warri mana doktor jirtan kanatti nu bara nu bara. Gurra. Ay, ndoro gurra tole guys. Kan nu bara yetu ya. Warri mana doktor jirtan akkanatti nu bara mana haadhiseenu. Deebilee si barra deebe. Na arsite deebeera deebilee si barra. Guys, mee tap tap itti gara baam. Nu bara. Hundi keessan mee tap tap godha. Tap tapii qofaan dursa haga dhuma. Yookiin dura dhabuun tap tapii agarsiisa. Bakka ijoollee kiyya harkallee dalagaa hin jiru wallaahi. Harkallee moo? Harkallee moo? Ijoollee maa doktora harkallee isin hin jedhani? Wallaahi qubaan tuttuqullee moo? Silkii qubaan tuttuqullee moo nama kana hunda dalagaa I'm so sorry wallah mataa ganna qabachiifta. Garuu an akka keessan hin ta'u rabbi mataa keessan ol haa qabu. Isin mataa ganna qabachiiftanii isin immoo rabbi mataa keessan ol isin haa qabu. Yaadannoo koo galatoon ulfaadhu. Guys, yaadannoo ammaa biraa miliqaa tap tap godha push godha. Wallaahi kuni. Yaadannoon hin miliqaa taappii godha guys. Amma saba kana namni namoonni onnee kiyya keessatti daaban mana ijaarratee jira saba kana namoonni. Saba kana namni namoonni akka halluu bu'u jiru onnee kiyya keessa mana 40 naa kenna. 40 naa kenna. Galatoon ulfaadhu. Habibi. Yaadee koo seenaa dura jira. Maal kamaan yaanta? Yaadannoo Ameerikaa with Canada. Canada ta'ee warra Ameerikaa akkana godhuun gaarii miti nageeto. White House, Kalahari, Milk. Ay nageeko Ameerikaa maqaa nyaatiin goota kun. Yoo Baayidanii maqaa nyaatiin Yaadannoo galatoon Abiyyoo galatooma akka galatoon ulfaadhu. Guys, Joe Biden maqaa nyaatiin Joe Biden. Waan hin jiru. Ila, ila, maqaa biyya yaadannoon. Warri Ameerikaa. La wallahi hin baqatu. Qilee isin duuchine Antarktikaa isin keessa dhiibne achiin achi. Wal gargaara. Kaddaa koo gargaara mee yaadannoo. Miliki jedhu nama gargaaru ani koo bari hiriyyaa Joe Biden naa kennaa jira. Nummootu doktor kamitu nummootu. Dhuma irratti wal ilaallaan. Warri mana haadha seenaa jirtan. Dhaggeeffadhu amma yaadannoon hiriyyaa Doktor Hangaasan. Doktor Hangaasan eessa jira? Paarlaamaa jira Itoophiyaa. Nagaan hiriyyaa Joe Biden waa taa'uutiin jira. Abiyyoo galatoon ulfaadhu. Yaa. Ta'ee adabbii fudhamu. Adabbiin kee tokkoffaa yaadannoo biroo goota. Kanaadaa gaaf deemtellee ijaarsi arguun barbaadu jettee kakatta. Yoo geera Kanaadaa deemte. Tokkoffaa dirree xayyaaraatti kottu nu simadhuati. Hin dhufna waan ta'eef inshallah. Guys, guys. Dursoo jirra argaa Abiyyoo galatoon ulfaadhu. Guys, sabni ammaa kun Ameerikaa fi Kanaadaadha. Guys, taappii godha. Warri Ameerikaa jala jirtan nagee gargaara. Warri Kanaadaa jirtan yaadannoo gargaara achi deema. Ciqiciqi jedhella. Akka Ameerikaa fi biyyaatti Kanaadaa. yaadannoo gargaara. Dhuma irratti waa kennanii nu salphisan. Dursaa jirra ammoo mana. Sodaattee naa gargaara. Sodaattee naa gargaara. Namni kun yaadannoodha bara eenyuun si aartaati. Daqiiqaan hin dhumne barkeenya dhumarra guraan mana laa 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 laa. La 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 homaan jiru ni yaadannoon. Come on. Come on. Likkii namaan beektu. Keessa namaan beektu keessa qabdeen namaa qicci Oromoo yoo mammatu. Keessa namaan beektu keessa qabdeen namaa qicci. Ati bara ati tuufaana dha osoo amma White House keessa jiraatamu kaangaraa jedhamee bara haala kana. Doolaarri waan caalama doolaarri Kanada fi Ameerikaa tokko yoo godhe. Miskin yaadannoo kan wallaa dhuma irratti. Adabi please an jaayu wallahi. Ingiliffaan please adabi tokko fa'a. Lagi galtee? Nagee kiyya abbaa nagayaa. Fidee jedhani adabi tokko fa'a. Wallahi amma tabarumaa dandeenye qabaara. Tuna moo'i fenuti mo'adhulle. Yaa amma dadhabbii fudhutti duwwaan taane. Ayyee. Kolfaan kadhate. Nagee kiyya. Adabbii tokko fa'a. Yaadannoo biroo goota. Adabbii lammaffaa. Irraa qabdeetti ijoolleen. Adabbii lammaffaa. Hin godhu. Ayyee lammaffaa. Adabbii lammaffaa. Moditaran kennaafi qaba. Moditaran godha. Adabbii lammaffaa. Doktorii koo goota koo baguma daba keetii waggaa 27 baratte. Ani ati abbaa manaa koo ta'utti badhaafamtuudha. I am so happy jette Ingiliffaan minaamin. Diiftara kiyya Ingiliffaan beeku hiriyyaa Joo Baayiden waan ta'eef. Ingiliffaan minaamin hin adabamta jechuudha. Ani jaartii kee abbaa haadha manaa kee ta'utti I am so happy. I promise to you minaamin jette Ingiliffaan haasoftaa akka arabaa dheeranitti. Ingiliffaan lafaan. Ingiliffaan lafaan. Adabbii lammaffaa Ingiliffaan lafaan. Ingiliffa qofaan osoo Oromiifa ittiin mahin. Ingiliffaan jaartii kiyya ta'u himta Ingiliffaan lafaarsaa haasoftu. Adabbii lammaffaa jechuudha. Adabbii sadaffaa bishaan Hayilaandii guutuu dhuyidee fixu. Dantaa keetti halkan mana keessa deemaa buttee hawwaa mana jiraa rakkadhee miti. Ilmoon kiyya akka hin boonne mana bishaan Hayilaandii guutuu daf. Koofii kanaa kennaa kaa'e tapha dhumaati. Dadhabi. Abbaan fedhe achi jiraatee immoo abbaan fedhe. Kanaadha. Kanaadha dabilii dhibba dhumne dabili irratti nu eegnu. Dabilno. Yaadannoo galata barbaadu. Reedi galatoomi siduuna yaadannoo galatoomaa ulfaadhaa. Dhimmoonaa. Guys, adabbii fudhu Ingiliffaan. Wayne. Doktor jalqaba irratti adabbiin lammaffaa jalqaba irratti ati qoy maal yoo deeti dubartiin utuu sitti hin gammanne maal gooti si bira teessitti beektaanaan. Ingiliffaan nafaar fi giftar kiyya jeema malee kun yaa Joo Baayiden. Isuma lammaffaa kana fudhaa. An abbaa manaa doktor haadha manaa doktor aslii ta'utti gammadeen jira. Utuun gammadeen. Ingiliffaan jira. I am so happy. Dabara qabame. Ameerikaa deema Yoo kana yoo kan namoota si adabamaanii kan duraa wal haa guddanii amma. Ila sodaatiif Ingiliffaan jaartii doktoraa ta'uu himi. Ingiliffaan kan malee intarviirra jira intiniin jenneen. Adabbii kun Ingiliffaan qaxxaanii hin jedhaman. Beektu Ingiliffa? Ati akka biyyaatti doktora Ingiliffa beektu? Ati Ingiliffa akkamitti dhageessa ree? Ati Ingiliffa hin dhageessu bar. Maaliif beekta? Ati biyya Chaayinaatti baratte waan ta'eef, ati biyya Ingiliffi jirutti hin baranne. Kanaafuu ati Ingiliffa hin dhageessu. San gizmati mana dhuftee jette ulaa sirraa malee Ila. sirraa banee si baasaan. Rakkoon jiru gifteriin kiyya Ingiliffa malee waan afaan Oromoo beekneef, waan hiriyaa Joo Baayiden ta'eef, Ingiliffaan eenyu akka taate inni dubbee. Jaddabe. Ani jira kan ta'e, Doktor, isin Ingiliffan baranne, wal yeellaasisuun gaarii miti, dhiisaa. Hin beeku jedhu. Hin beeku jettuure. Yoo amma na mo'atte, Ingiliffaa miti, Ingiliffaaf, Arabeffaaf, Oromiffaan si faarsaa. Yoo sana hin ta'in hinuu sin faarsuan. Yoo amma na mo'atte. Ah. Aaree tare. Maaliif hin beekne beekaa? Kiyya gifteri maal aaree tare. Hunduma xiqqoo si jedhu. Obsi, daqiiqaa xiqqoo. Amma ati xiqqoo haadha seenaa kana faarsime. Adabamuu didde, maal waan taate si faarsaan si mo'adhe, Ingiliffaan na faarsuu didde. Kan nuti biraa jira kuma Maal adabbiin sirraa qaban ture baal. No, Jedhee maal adabe, koo? Adabame. Gifter kiyya aaree tare wallahi. Nama hormitee gifter kiyya adabame, amdi adabuu na dhufi isa adabinaan jedhe. Tare. Si adabame bara. Bakka eegannee afaan Ingiliffaa badee afaan Chaayinaatiin na faarsi. Afaan Chaayinaa maal, hordoftoonni kee beekanii maal gootan si faarsare? Anaayyuu ka beeku abbusee qofa Abdee kun bara, abdee kun bara adaanii. በቃ በጣም ነው የሚወድሽ፣ አፈቅርሻለሁ፣ ወድሻለሁ። እንደ afaan Amaariffaatiin eenyu jedhu. Tabaar jenne. Oi. Nagaan bul. Leenca koon dagatinaa, bor leenca sirraa qaba. Leenca kaan sii kenna tokkocha. Kami? La, haadhaaf ilmoo sanaa kenni. Anaaf intala koo. እሺ። Seenaan bor boqonnaadha. Ayye. Haati faatee bor dhuftu malee naa jennaan, bakka hadda dhufaan jiru uumamaa jedhee kan hin hafeeni. Amma kophaa kee dhirri qabaareen dhuftu. Seenaan rafaarti nu subii sanaallee lafna subiin jeera. Baqa, ani baay'ee hinaafa waan ta'eef akkanumatti turkii algaa bira keessa jiran. Ee bar. No? Kameeraa mana keessa galfadhu deemisichi. Kameeraa mana keessa galfadhu deemi. Turkii buudii algaa bira keessa jiran baay'ee hinaafa hin barbaadu jechuudha. Baay'ee. Ayyee. Maal jechuudha jedhee Hamzaa. Maal jedhan? Ilmi.